أنت كتير قبضنا جت الحمد لله. Gaafa kanaa deeme gadi baasaati laayyuu agas keessa jiru ayyina kanarra qabamu fedhu yaa rabbi yaa dogongoraan afaanii na baate dogongoraan afaanii na baate wallaahi miira keessa na galchanii dogongoraan afaanii na baatanii qiitii jireenya kiyya takka hanga kaayiroo keessa jiruun dubbadha jedheen beekun ibadaan giiftar kiyya tokko jabaa kuna wallahi laa meelaan ni jira bar wallaa ni jirti bar dhiirti wallaa dhiirti ni jirti bar siif guddisa ilmootee naan jedhe alhamdulillah hankama sii waliin nabin kaa waliin rakkoon qabu ansumaan bicha wallamuun fedhu malee qabu akka waliin dhabne anin rabbiin jaalasi haa fidu maa ilmoota gitti hin qabasin jaaru qilleensaan kaakkisee dhalee lukkuu si fakkaadde ani bar gisee takka beerri takka bar eessaa yaaddanin jedhaa bar wallahi eessaa yaaddan beerri takka ittuma qorra jennaan na jala seentee ifachumaa koomentii waan hin taane barreessite wallahi eessaan dubbadhaan cadhisaa jan qabaale wallahi ilmoo qaba osoo jedhu rabbiin jaarsa siif haa fidu maal ilmoon jaarsa malee dhalatti har namni kun wallahi bari gisee bar maan na se'a namni kun maal akka ta'e hin beeku an barbu kan teerra hajaan qabu qabeenya kan keerra hajaan qabu hoko lubbuu koo hoko sin jennaan bas dhumatte koommee seenime koo seen kootu seen dhiiruma arsii sikkoo mandoo bira dhaxxaati baaspoortii si gaafachuudhaaf jireenyi wallahi baasabuura si gaafachuuf jireenyi dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaxxaa waan gaafa umrii kan kee waggaa 10 himuuf waan gaafa umrii kan kee waggaa 9 waggaa 8 himuuf dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaxxaa dhiiruma sikkoo mandoo bira akkaawuntii biraatiin dhufa koottu akkaawuntii ma dhufteen koottu wala seeni koottu wallaa dhiiruma arsii bira dhaxxaa hadda barin jiraa miti jilbaan deemee fuudhee siin galee ka'ee gaafa ati akkana waggaa takka lama bira geette namitti siin jedhaa bara masitti kenneef si gaafata wallaa dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaqan jireenya koodii nama gaafachuudha amma bakka biraatitti ijoollee 3 lafa geette deemte yoo heerumte qaaqaan qabdu balaan qabdu mashaqqaan qabdu ijoollee 3 lafa keettee fuute qeesaan fidin malee ijoollee 3 warra kan kee bira kaattee deemtee heerumte 2 sarara dhalte yoo 5 godhatte rakkoon qabu dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaxxa ekeraa kan ta'e hunda himuudhaaf lakkoofsa quxurii caammaa kan keetii himuudhaaf dhiiruma sikkoo mandoo bira achuma dhaxxa kabiraa hafee abbaa fi haatillee si iyyaafatan akkami heerumteerti gara maal taateerti gara dura maal godhaatti dura akkas ta'a turte haadhaa fi abbaan illee si iyyaafatti amma gaafa harargetti heerumte gaafa jimmatti heerumte taataa takkan qabdu abibti erguma isa heerumte waan balleessini malee taataa takkan qabdu walla zana jettee waliin jana jette ilmootan teeta duraanii dhalte warra kan kee bira kaattee achi warra kan kee bira naannayataa isaa waliin jiraattata biraa gaafa barbaadde ilmootan tee fiddee dhattee ilaala ilmootan tee achi barsiifata taataa makaraa takka cinqiitan kan qabdu akarma sikkoo mandoo kana gad dhufta abibti ati akka farda lugaamatti dhayanii kanatti akkanatti shallisuudhaaf garanaa laaluun hin jibar akkanatti deemuudhaaf madaabara garbuun facaasan dugda baadhatteetiin ooluu keessa dhaabataa ooluudhaaf gama sikkoo mandoo kana gad dhufta garbummaan nuti keessa jiru namaaf rabbitu beeku alhamdulillah hagatti masan iyyuu hanga mootummaan shallaayin kun dhufe rabbi haa jedhuuti diqqoo ashaashalaadha haalataan wallaa ashaashalaadha haalataan dura luka miicaa turre bar amma haawwatiin tenna dur luka miicaa turan miniliki barnaa ajaa'ibaa walla dhiirri sikkoo mandoo kun isin jechuudha haa isin laaseedha moo miniliki moo maal inni an akkootan ta'e eegafa bara akkoon tan ta'e heeruma akkoo ta'e eegaa maal eega waan biraa si fuudhana heerum akka ati barbaadde si bulchaana heerum
أكتب اليوم ولا لك أنا بولا جرامتي كنو جيزة جل قد بوئل هل كنو وان قربي ديتي باي فكاتا كنو وانا قدتي تناتي وانا قدتي تنا أبو ليسا كي يمي يعني إيسا سيكاي تشوف سيفود أنجل نهي سينونا جتمي ربدي إيسا سيكاي قابا إلمو دليتي نجدي ويلكم قابا إلمو دليتي نجدي وقاتا كقابا قاية جدي إلمو تنتي سنجتا كمين أبادا جدي قبدتي ما كمين إلمو دا جدي قبدتي أنا كذا ما قلنا هقتي تنا واي جالنا نتها صفتو نفورو فاسفتو أنسي لما أنا دبت لي والله جلبوا إلى عليك إيه أستاو سمتاك يكي صدق يا ربي كي أنا قول أتمالي ونو ما أنتم مسكين نجبون تم يمال ما قولوا جالنا نجا واي جالنا واي فود أنا دبت دائما كي سنانك سهر من غوزنا والله هنك سهر من غوزنا أنا ما جتشول إن جرامتي همو ما في اللي وتأه أبا مناكي يجتشول أبا مناكي يوم أكنا لنا رول تورا بي هاجتي تنا كنا جالون في الأبا مناكو هاجتي تنا كنا جالون في الأبا كي هكنا لنا تو باتو هاجتي تنا كنا جالون في الأ هاجتي مثلا أبا مناكي أنا قديم في كجنا برو إجولين اللي وانتير قط والله ورو ما مصداتو يو جارس جبابا يجول دانسي أنا صداتو يجول أما سوغر أرسي كان فان وفي تنجل إدي هاتا وغر أرسين صداني كبجتي ومارا كون كبو والله إن قوتشي سي كان أورو بقول لو تتيرغتان هوري فايرغتان ما غارا بالي كان فوسو ديمتي والله ركو قدادا غارا سانغوتا سانغا فايرغتا أورو هوري فايرغتان لا فا قوتشي سي كان أنا بان مناكي يجول ديمي أنا قباسان جرا إساف كان Baby, why you grandi papa? Why you Mr. Grandi Papa? والله كسونا تتأجرني أنا أعرف سمية كنا في وري كيسا من دبي ما بيسجي كيسا نبرة ودبي يرجعله هذا فاتي أكفي السبولش أتي كوب سيبر دير ما دبدي هذا بر فورو يورانك بوانا ما كتا ساتا ساقوية تكو قوية فريجرو keessa gabbu'eeti miseejii keessaan nama barraa'u kan inni ilaala yeroo tokko keessa bu'ee torbaanitti guyyaa takka miseejii warra fooloo irraa hin qabne keessa bu'eeti inni ilaala keessa gabbu'ee maal barreessanii inni ilaala beqqizim jedhee meebi namoonni dhimmaaf na barbaadan dhimma emerjensiidhaaf na barbaadan dhimmi na barbaachisu wayii jiraachuun oolu waan jedhu wayii sammuu keessan kaadde gabbu'ee gasseenii ilaala. Gisee ilaala kun homa hagattii tana wixxireerrii hagattii tanaati tokko wanti barreessa. Kun akkanii. حبيبي أدواك تساتا إيه ركو في مالي تاني سينا حتى يا أورمو كيسا قلميس وصم أكا تساتا إيه ركو في مال باقي يا جلا مالي تدودي ونو ما في دهونا سوكا قلتي أبا مناك ينا قديم في الوان إن شاء الله دابت لها تكتين أبو سنة جيتيا المون تكتين أبو سنة جيتيا الحمد لله Gaafa kanaa deeme gadi baasaa silaayyuu agas keessa jiru ayyirina kanarra qabamu fedhu yaa rabbi gaa dogongoraan afaanii na baate dogongoraan afaanii na baate wallaahi miira keessa nagalchanii dogongoraan afaanii na baatanii qiitii jireenya kiyyaa takka hanga kaayiroo keessa jiruun dubbadha jedheen beekun ibadaan giiftota kiyya tokko ijaba